Assalaamu alaikum uummata babbareedoo, akkam jirtan? Nagaa fayyaa naa qabdanii? Ana munaadha. Har'allee viidiyoo adda taheen isiniif dhufeetiin jira. Har'a waan isin agarsiisu waan iidaa, sweet corns yookiin waan mi'aawaa miikaa keessa naqanii kana bareechanii tolchanii ijoollee iidaaf kannaniin godha jechuudha. Saniin isin agarsiisa inshaallah. Yoo fuulduraaf godhuu feetan, yoo iidni kunillee godhuudhaaf yoo isin dabre, iida Arafaatiif godhuuf idea isinii taha, yaada isinii taha jechuudha. Fin waraabee isiniif dhufe jechuudha. Wanni mimmi'aawaa kaniin qabu kanneeni gosa shan ifi kana, chewy ka jedhan kana, ka miika diimaa keessa jiru, ka ijoolleen waanuma jaalattu gosa hedduudhaatitu jira. Lollipop yookiin lollipop maal jennaan biyyatti? Karameellaa xuuxan saniis saniinis godhuu ni dandeessan, saniis bituu ni dandeessanii. Hancaanis ni jira. Karameellaan xixiqqishaan akkana hidhames gosa hedduu jira. Yaa, garuu an hanganaan fide. Akka agartan miikaan isaatis onlineiin ajajee, akkasitti yeroodhaan hin ajajee, akkasii naa dhufe. Stickeraas, stickerri kunis "Iid Mubaarak" jedha. Gloves yookiin guantiis niin qabaa. Ani naaf mijaa'u glovesii uffadhee waa godhuudha, garuu yaa, isin yoo barbaaddan uffachuu ni dandeessanii. Uffadheetiin godhuu dadhabe, ofirraa baasee ittiin ture, garuu harka kiyya obviously dura dhiqadheetiin, harka kiyya goggoysee dhufeetiin waan hunda goggodhu jira jechuudha. Akka agartan kaamma akkanatti babbanuttiin jira jechuudha. Qarxaasa isaa yookiin miikaa isaa yookiin bagii isaa. Yaa, saxnaa keessatti naqanii gurguranis ni jira. Pilaastika saxnaa jechuudha. Sun silaa bareedaadha, akka manni isin irraa hin xurooynee fi kana kanaaf isin gargaara. Garuu gatiin isaa tokkuma, garuu kun kan waraqaa kuni irra guddaadha xiqqishoo giraama hanga tokkoon. Yaa, so guraagee ta'uu kiyya. Bakka kanatti kun nuti hunda akka agartan babbanadheetiin if dura qopheeffadhee akka naa mijaa'uuf jechuudha, maruudhaaf akka dafee naa godhu. Hanga 70illee hin guutu, hanga 65 takka maree ittiin jira. Maaliif yoo jettan, 35 mucaan kiyya kiflii isaa receptiona dhaqa, warri UK jirtan jechuudha. Receptiona classni isaa ati ijoollee 35, ijoollee 35 isaaniifis qopheessa. Waniin akkana godheefi yoo beeytan, gizee Christmasaa ijoolleen teenya waa hedduu argatan isaan irraahi. Ani immoo waniin kana godhuufi fedhe, tokkoffaa iida keenya barsiisa. Iida keenya, okay, isaanis waan qabanii ni jiraame jechuudha. Kun akka agartan glovesiidhaan godhuu hin dandeenye, ofirraa hin baasee darbee jechuudha, harkaan itti seene. So tokkoffaa diina keessa barsiiftan, lammaffaa iida keessa barsiiftanii, sadaffaa mucaan keessan fi ilmoon keessan gizee hunda wahii inninis achi argata. Gizee Easter tahu, gizee Christmasa tahu, nutis gizee iida tahu akkanatti yoo ka dandeenyu taate jechuudha. Goonee yoo kenninee hedduu bareedaadha. Diinuma keenya barsiifna jechuudha. Ijoolleen schoola kiristiyaanaa yookiin schoola public schoolii dhaqxuuf jechuudha. Ijoolleen mana islaamaa, mana qaraatii islaamaa dhaqaniif immoo already isaan party ni godhanii fi sun rakkoon hin jiru. Garuu ijoollee mana public school dhaqxu yookiin Catholic school dhaqaniif hedduu barbaachisaadha waan akkanaa godhuun je'itiin ani yaada. Kun yaaduma kiyya. Isin yoo feetan godhuuf ni dandeessan, hin feenes rakkoo hin qabu. Amma akka agartan kan kunnoo eegaluuf hin deeme jechuudha. Dura marshmallow kanatti naqee, marshmallown isaa gurguddaadha. Kanaas gizeen godhu kunis xiqqisha guddaadha. Ilaa jala naaf hin seenu jechuudha. Qal'aa waan ta'eef jalli isaa. Kanaafuu waan hin godhee, sweetii xixiqqishaa biraa sanniin dura nannaqee akkasitti gadhiibee tolche jechuudha. Akka jalli isaa duwwaa kanarraa hin taaneef jechuudha. Kanaa bareeduufi. So akkasittiin humnoonni akka nannaqu jira. Dura gosa tokko naqaa, itti aansee gosa biraatiin naqaa, itti aansee gosa biraa gizee naqu. Gizee miikaan kun hidhame ni bareeda, ni tola. Akkasittiin honna godhu jira jechuudha. Honna marshmallow kana gubbaarratti naqee jala gurguddaa waan ta'eef naaf hin seenu ture. Amma akkana walitti qabeetiin honnoo waan xarafaan hidhan garii namni garii ribbon godhuu ni danda'a. Ribbonni suni xiqqisho ni ulfaata na fakkaata. Kanaafuu kanumaan akkanumatti gizee martan akka nama gizee sokeeta waan haaraa bittan agartee, waan sokeetaan akkana hidhanii namaaf ergan waan akkasii fakkaata. Wanni suni xiqqisho jabaadha, isiniif mammaramaa jechuudha. Itti aansee waan hin godhu isin garsiisuu fi kunuunti kun stickera. Stickerri kun Iid Mubaarak ja'a jechuudha. Akkasittiin abbaa takkarraa baasee irra maxxansa jechuudha. Kan agartan hara bareedaa ilaaleetiin irra maxxansee jechuudha. Akkana fakkaata. Laala, maashaallah, tabaarakallaa, akkatti bareedu, hedduu bareedaadha. Even birthday party yoo qabaattan, iidaaf, irra guddaan graduation, ijoolleen xixiqqishoon yoo nursery irraa yoo gizee marraqaman yookiin eebbifaman, gizee yeroo sanis godhuu ni dandeessan. Yeruma jechuun isin haajaa qabdaniif ijoollee xixiqqishoodhaaf hannuudhaaf hedduu bareedaadha jeetiin yaada. Amma gaa kun akka agartan akka viidiyoon hin dheeranne bakka kana jarjarseetiin wanni godhu jira. Yaa, kana fakkaata inshaallah. Ramadaaninis dhumu jira. Amma guyyaa meeqaa hafee? Isniina, Salaasaa, Isniina already oolu jirra. Salaasaa, Arba'aa, Khamisa. Oh, subhaanallah, guyyaa 3 qofaan nu hafe inshaallah. So iidni maybe Jimmata ja'an yookiin immoo Sabtii, hin beekin, hin beekamne ganaa. Ati garuu namni irra guddaan Jimmata jechuu jiranii. Inshaallah Jimmata tahes inshaallah inni nagayaan nu haa dhufu. Ramadaaninis inshaallah Rabbi nurraa haa qeebalu. Kun nuti gaa akka agartan hangaan godhee isin garsiisa jechuudha. Godhee akkasittiin ganaa tolchee circle godhee isin garsiisa ammallee inshaallah. Lala, ganaa amma hedduun naa hafe. Gana akkasittiin hunnoon kan danda'u godhee hunnoo, maashaallah, tabaarakallaa, kana fakkaata jechuudha. Inshaallah yoo hamilee isinii kannee ka jaalattan taate, like, share fi subscribe godhuuf hin irraanfatina. Ammaas biraa kaniin astamaarii yookiin teacherii isaaniitiif yookiin barsiistoota isaatiif kaniin godheen isiniin garsiisa. Viidiyoo kana booda ni maxxansa inshaallah. Sanis laalaadha. Yoo jaalattan akkuma beekamu like, share, subscribe godhuun irraanfatina. Ammas viidiyoo biraatiin hanga walitti deebinu, assalaamu alaikum warahmatullaahi wabarakaatu.